بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bakka jirtan maratti nagayaaf rahman rabbi isin irraa jiraatu jechaa, obboleeyyan kiyya kabajamuudhaaf qaalii, insha Allah gama dhaamsa keenyatti seenna. Har'a kalee fi dheengadda dhiyoo tana waan takka takka irraa haasawaa turre. Har'a immoo maal irraa dubbachuudhaaf deemna? Duraan dursinee gartee hawaasa keenya wajjin wal qabatee waan takka, waan yeroo hedduu dagatamaa dhufe, waan amma yaadatamuu qabu hedduu tokkotu jira. Sii galee viidiyoolee hedduu har'aan tana dalagamaa ture hedduu tokko jalan deemee ilaalaa ture. Insha Allahu ta'ala, mee anis meegaa waan hin gartee akka seenatti gartee amma dura dubbisaa turee fi kana kanarraa waan hanga takka walitti qabeetiin dhufe akka seenatti jecha. Akka seenaatti, alhamdulillahi rabbil aalamiin, rabbi gartee waan seenaadhaa seenaa kabajama nuu kanne, seenaa bareedaa nuu kanne. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, islaamummaadhaan seenaa badaa hin qabnu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, sabboonummaan seenaa badaa takka hin qabnu. Seenaa badaa takka illee gartee rabbi nutti hin beeku. Alhamdulillah, galata rabbiiti. Kun waan rabbi irratti galatoonfannu jecha. Ganuu dhabuun keenya, balleessuu dhabuun keenya, caccabsuu dhabuun keenya, dhabamsiisuu dhabuun keenya kun waan nama gammachiisu. Walaakin ammoo nama tokko tokko, nama seenaa kana dagatuu barbaadu yookiin immoo osoo arguu ija cufatee bira dabruu barbaadu, waa yaadachiisuu barbaadna hedduu takkatu jira jecha. Waan kana ammoo dura seenaa abbootii keenyaatirraa ka'uudha barbaadna, fagoon dhaqinaadha. Abbootii keenya yeroo jennu kana gartee hundi nama rabbitti amanee nuti nuuf abbaadha. Hundi nama gartee nuuf yaaddee, nuuf cinqamee, nuuf qabsaa'ee abbaadha nutiif jecha. Abbootii keenya kana keessaa kan jalqabaa gartee kan nuti ilaaluu barbaannu leenca gartee goota goota gartee goonni isa boodan hafini, Jeneraal Waaqoo Guutuuti sila. Walaakin ammoo dubbii Jeneraal Waaqoo Guutuu kana gartee za'aanis za'aa dheeraa namarraa fudhata dubbiin isaa yoo dubbanna jenne. Maaliif jennaan, mixwarri qabsoo Oromoodhaa kan gaafa ganamaa san, kan jalqabaa san, Jeneraal Waaqoo Guutuu gubba naannawa waan taateef hedduu bal'aadha. Akkaataan isaa gartee, akkaataan gartee waa'ee Jeneraal Waaqoo Guutuuti wajjin wal qabatee ni dubbanna yoo ka jennu taate, yeroo guddaa nurraa fudhate jechuu barbaadeeti. Kanaaf akka malee gartee waan ulfaate jechuu barbaadeeti. Dubbiin dubbii gartee kanatti laafifnee himuu dandeenyu miti waan taateef jecha. Walaakin ammoo Jeneraal Waaqoo Guutuu waan gartee isaa fi obboleeyyan isaa kan biraa gartee warra silaa qabsaa'ota biraa hedduu tokko walitti isaan fidutu jira. Waan hedduu takka hatta warra silaa qabsoo keessa turerraa Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa isaanuu qabsoo kan itti makamanii gartee dhaqanii xiqqoo malee irraa baratan jechuu dandeenyu, yookiin immoo gartee muuxannoo guddaa irraa fudhatanii isaanirraa gartee sirritti nama tahanii gartee as bahuu danda'an jennee dubbachuu dandeenyu. Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaati illee Jeneraal Waaqoo Guutuu waliin eega wal argee gartee yaada jiru wal dabarfatee, nama 12 fudhatee waraana isaanii bira dhaqee, waraana isaanii itti makamee, isaan waliin waraana hedduu gaggeessee eega wanta je'e booda jecha, eega waa hedduu dabarse booda jecha. Kanaaf Jeneraal Waaqoo Guutuu nama gartee xiqqoo malee mixwara gartee qabsoo silaa ammaan tana as gahee jiru kanaati jecha. Takka ammoo waan qabsoon tun irra naannoitu jecha. Jeneraal Waaqoo Guutuu iddoon dhaloota isaa eessa jennee yoo kalaallu taate, godina Baaleeti bakki dhaloota isaati. Bara 1924 dhalatanii godina Baalee keessatti aanaa Madda Walaabuudhaa bakka Odaa jedhamtutti dhalatan isaan. Aanaa Madda Walaabuu bakka Odaa jedhamutti dhalatan. Nama uumatti gootummaa qabu, nama uumatti jeynaati, nama uumatti dhiini danfaati. Nama yeroo namni miidhamu taa'ee nama laaluu miti jecha. Nama maqaa jijjiirratee mana barnootaa seenee baratuu miti jecha inni. Nama maqaa jijjiirratee mana barnootaa seenee baratee gaafa eebbifamee bahe booda hawaasa fi irratti waa dhukaasuu miti jecha. Isini galee? Goota ture, jeyna ture, hayyuchi gubbaanii hayyummaadhaa fi jeynummaadhaa fi gootummaa kana hunda bira kutee namammaas mala dhahu namni kun. Nama mala dhahuu danda'u, nama hawaasan deemuu danda'u, nama waan addaa takka fiduu danda'u. Hatta kitaaba wantaata irratti, kitaaba history Itoophiyaa irratti, kutaa sagaliif 10 itti barannu keessatti, maqaa uummata Oromoo keessaa kanummaan dhawamuu kanuma isaatiif maqaa nama muraasaa qofa. Jeneraal Waaqoo Guutuudhaa fi nama muraasa maqaan dhawamu jecha. Maaliif jennaan, zamana duraatirraa keessa ture waan taateef jecha. Zamana duraatirraa waan kana ibidda kana qabsiise waan taateef jecha. Ka Jeneraal Waaqoo Guutuu kana gartee bal'inaan keessa gad deemne yoo jenne za'aa dheeraa nurraa fudhata. Maaliif jennaan, guyyaa takka guutuu barbaada mataa ifiititti. Ka isaanii abbaa qabsooti jenneetuma bira haa dabarru jecha. Itti deebina ammas dhumarratti. Isaan gartee isaanii wajjin wal qabatee nama isaan cinaa ture, nama isaan waliin ture, isaan waliin qabsaawaa ture hedduutu jira. Ka ammaan tana maqaan isaanii dhabame jecha guutuu guututti. Ka maqaan isaanii dirree irraa dhabame. Maqaan ammaan tana nutti himamu eenyu qabsaawaa keeti jedhamee, maqaa warra maqaa jijjiirratee uf wallaalee uf tahuu dadhabee barateeti jecha. Isaan kun ammoo nama iftahee jiraataa ture, yoo baratan iftahanii barachaa turan jecha. Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaatti achi isin deebi'u. Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaatti achi isin deebi'u. Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa Rabbi rahmata haa godhuu fi Jeneraal Waaqoo Guutuu Rabbi rahmata haa godhuu fi Koloneel Aliyyi Cirii Rabbi rahmata haa godhuu fi Har'a gaa akka tasaa ta'e Koloneel Aliyyi Cirriillee gartee qabadheen dhufne, seenaan isaaniitis bal'a, by the way. Koloneel Aliyyi Cirrii jechaan itti aanaa Jeneraal Waaqoo Guutuuti isaan. Itti aanaa Jeneraal Waaqoo Guutuuti. Waaqoo Guutuu gaafa gartee dursanii jeneraala ta'anii lolaa turan, isaan koloneela, sadarkaa koloneelatti lolaa turan jecha, qabsoodhumaaf jecha. So Koloneel Aliyyi Cirrii gaa yeroo dheengadduma du'an, isaan hin turre, yeroo muraasa dura du'an jecha. Jareen amma dubbataa jiru kun warra xiqqoo gartee amatoota 10 hangana dura addunyaarraa godaananii, Rabbi rahmata isaan hundaafuu haa godhu jecha. Sooressi Jaarraa Abbaa Gadaa maqaan isaanii eenyu? Jaarratti beeka namni hedduu. Maqaan isaanii Jaarraadhaa miti, Abdulkariim Ibrahim Hamidi maqaan isaanii. Abdulkariim Ibrahim Hamidi, iddoon dhaloota isaanii gaara mul'ataati. Hatta Watarii, Watarii, bakka Watar jedhamtu jechuun dhagahe laata? Watarii jechuun dhagahe. Iddoon dhaloota, hatta bakki awwaalcha isaaniitillee wataruma san ta'e jecha. Sooressi Jaarraa Abbaa Gadaa xiqqeenya irraa jalqabee nama hayyu, barnoota irrattis nama laafaan sahina, nama barnoota maqaa jijjiirrateeti miti, maquma isaa qabatee Abdulkariimuma wajjin, shuuf, gaafsa maqaa jijjiirrattu malee kajaba ture. Abdulkariimuma kanaa wajjin nama lammaffaan baane ture, inni tokkoffaa tokkoffaa dhahuu ture seenaa barnoota isaa keessatti jecha. Hayyuu ture, nama sammuu qabu ture Sooressi Jaarraa Abbaa Gadaa. Jaarraa Abbaa Gadaa yeroo jenne kana namni hedduun namuma qawwee qofa dhawutti fakkaatte. Laa, Jaarraa Abbaa Gadaa nama akkasiiti miti, nama hayyuu ture, nama smart gartee biyyaa mitiiti addunyaa fayyaduu danda'u ture jecha. Fayyadanillee, waa hedduullee dalagan. Rabbi irraa haa jaallatu, Rabbi rahmataa godhuuf. Sooressi Jaarraa Abbaa Gadaa nama gartee umrii ijoollumaatiin, umrii daa'imummaa, bara 1950 wayi 60moota keessa, bara 1960moota kana fakkaata, 61 motora kana, nama waldaa barattoota Oromoodhaa jedhee waldaya osoo barnoota irra jiru, gaafsan isaan kutaa 12 baratan na fakkaata. Akka tasaa ta'ee warri gaafsan isaanii waliin ture, warri gaafsan kutaa 6 barataa ture, warra akka har'aan tana Piroofeesar Mahammadii jecha. Piroofeesar Mahammad Hassan ni beektan. Piroofeesar gartee seenaalee hedduu barreessan. Hattaa seenaa Jaarraa wajjin dabarsanillee isaantu barreesse. Piroofeesar Mahammad Hassan, Piroofeesarri amma lubbuudhaan jiran, isaan ijaanuu agarree jirra. Piroofeesar Mahammad Hassan warra silaa achi keessatti Jaarraa jalatti gurmaawee waldaa barattoota Oromoo kana dhaabe irraa tokko turan jecha, miseensa turan isaan kun. Jaarraa Abbaa Gadaatis osoo gaafsan piroofeesara tahuu hawwee, osoo gaafsan gartee hayyuu gartee hawaasa kayya kana calliseetuma haa fayyaduu qofatti irraa gabaabbachuu barbaadanii ta'uu numa danda'an ture jecha. Maaliif jennaan gaafsan piroofeesara dursaa turan isaan barnootan. Kutaa 12 turan gaafsan. Piroofeesarri gaafas kutaa 6 turan. Akka isaan seenaa isaanii gubbatti barreessanii jecha. Piroofeesara barreesse seenaa kana afaan Ingiliffatiin barreessanii, liinkii gartee barbaadattanii seenanii dubbisu, seentanii dubbisuu dandeessan, toora gubbaa jira jecha wanni kun. Waan nama ajaa'ibu, Jaarraa Abbaa Gadaa gaafa sirraa jalqabeeti itti gattaa'ee bara 1961 yeroo san keessa Piroofeesar Mahammad Hassan akka isaan barreessanii maxxansanitti maal jedhan? Namni hundi aadaa fiitiin boonaa, keenya kun ni qaanfataa jedhan, aadaa fiitiin ni qaanfata. Maaliif jennaan mana barnoota barattoota 3000 if keessaa qabu keessa, shuuf, mana barnoota nama 3000 if keessaa qabu keessa ijoolleen Oromoodhaa nama 12 qofatu jira. Dhaggeeffadhaa gurraan sirriitti. Nama 12 qofatu jira. Nama 12 qofa nama 3000 keessaa hin beeki. Nama 3000 keessaa nama 12 qofaatu ture. Kudha lammeen san keessaa tokko Jaarraa, tokko Piroofeesar Mahammad Hassani. Isaan malee kan jiru Xaahaa Alii Abdiitii fi Jamaal Alii Abdiiti. Jarri kun obboleeyyan na fakkaatan. Xaahaa Alii Abdii, Jamaal Alii Abdii, isaan kana malees ni jijjiiran. Jarri kun maqaan isaanii takkaa dhawamee hin beeku. Xaahaa Alii Abdii takkaa dhageessanii isin? Jamaal Alii Abdii takkaa dhageessanii hin dhageenye. Eenyu dhageessan isin? Kan maqaa jijjiirratee if ganee if wallaalee bahee maqaa jijjiirratee akka ta'e deebi'e jecha kana dhageessan isin seenaa isaa. Goonni kanaa warri gaafa duraa bu'uura gaafa namni maqaa ifii jijjiirratee if wallaalee eenyummaa ifii dagatee, warri maqaa ifii hin dagatin jara kana ture jecha. Jara kana warri gartee maqaa Gumii Sabaatiin gad dhaabbatee gaafsan aadaan maal akka taate hawaasa barsiise, gaafa uummanni qaanfatu san bara 1961 mana sinimaa Harar keessatti dhaqanii aadaa ifii garsiisan jecha 1961tti. Shuuf, zamana silaa namni ifiin qaanfatu nama 12 qofa nama 3000 keessaa gabbaasanii aadaa ifii agarsiisan, ifitti hin qaanfanne jecha. Nama kana warri seenaan isaanii arraan tana ukkaanfamee Jaarraa Abbaa Gadaa hoggati jette akka waan ati xilaata kaaftee laalamtu jecha. Jaarraa Abbaa Gadaa hoggati jette akka waan ati gartee uummata si jeesuudhaa dhufe tokko maqaa kaaftee laalamu jecha. Jaarraa Abbaa Gadaa jechuun bar galata guddaa qaba jecha nama hunda bira. Nama hunda bira galata guddaa qaba. Waan isin ajaa'ibu, Jaarraa Abbaa Gadaa kuta 12 gaafa san barachaa ture, namni kanatti hayyuu ture, namni kanatti faxina ture, namni kanatti barnoota dhahuu ture kun, jabaan kun, dubbiin roorroo ummataa isa fudhachiisuu didde jecha. Aboo, barnoota maal barannaa mitiiti, roorroon ummataa jabaatte, wanni barnoota baranna jennee mataa qaqqabannee barnoota irratti gartee ciccinuuf hin jiru, sossoonee haa ummata sossoofnu jedhanii ka'anii bahan. Nama isaanii waliin qabsaa'u gaafa dhaban deemaniititi Jeneraal Waaqoo Guutuudhaa kan silaa Baalee keessatti argamutti dhaqan jecha, deemanii Baaleetti itti dhaqan. Loltoota 12 fudhataniiti Baaletti dhaqan. Barri kun bara 1966ti. Kasaan Baaletti itti dhaqan kun jecha. Bara 1966 Baaletti itti dhaqan. Eessarraa asirraa kaanii jecha. Maal barbaada? Hawaasa ifii hasilaa gabrummaa jala jiru kana gabrummaa kana jalaa baafna jechuu qofaaf waan biraatiif miti. Osoo barachuu taate baratanii warra silaa doktor ekalee ekalee Profeesar Abaluu Abaluu nuun jaan kana hunda warra mataan dhaabuu danda'u barnoota irratti jecha. Warri ka Jaarraa Abbaa Gadaa barnootaan isaan hunda dursaa turanillee qabadha. Hunda isaanii dursaa turanis barnootaan. Osoo maqaan jijjiirratiin qabadha bakka tanas maqaa osoo hin jijjiirratiin eenyummaa fi osoo lafan kaayin jecha. Gumii aadaadhaa dhaabaatiiti barachaa turan gaafsan. Uummata kana ka arraan tana akka waan xilaatatti ilaalamaa jiru jecha. Akka waan nama gartee qabsoo laamsheessetti ilaalamaa jiru, ka dubbatamaa jiru, ka hawaasni jalaa ol deemu maqaa isaanii maqaa hamaadhaan itti barsiifamaa jiru uummata akkanaa kana. Uummata dhaamsa akkanaa kana, uummata wareegama akkanaa kana hawaasa fiitiif kafale jecha. Uummata osoo barachuu danda'u, waa hedduu jijjiiruu danda'u, jijjiirama ifiisan dhiisee jijjiirama hawaasatiif qabsaawaa ture sanii jecha. Kanaaf jara keenya bakka kanaa kan ilaaluun dirqama ta'a. Yeroo namni baawuzaa seenaadhaa fuudhee gama ifii barbaadu geesse, atis baawuzaa seenaa keetiif irra deeffadhu. Seenaa mataa keetii kasi boonsuu qabda jecha. Seenaa namaa jala wanni fiidu hin jiru. Dooktar Abaluu Abaluu ha maqaan keenta hin jecha. Profeesar Abaluu ha maqaan keenta hin jalan fiigin abadan abadan abadan. Maaliif jennaan nama seenaa qabu gayaa qabna waan taateef jecha. Gaafa namni maqaa jijjiiratee deemu warra maqaa fi jijjiiratee warra maqaa fi irratti cichee mana fi irratti cichee eenyummaa fi irratti cichee zamana nama 3000 keessaa namni 12 qofti barnoota baratu keessatti warra gumii gadhaabee gartee waldaa barattoota Oromoodhaa je'ee lafaa ka'e santu abbootii keetii fitti hin qaanfatin. Mataa ol qabattee deemuu qabdaati. Kana wanni jiru wanni guddaan beekamuu qabu jecha. Agarsiisa aadaa Oromoodhaa warra bara 1961 keessa zamana bara agarsiisni yaadamne keessa. 1961 jechuun bar zamana agarsiisni yaadamne keessa bar. Zamana Haile Sillaasee keessa bar. Zamana san keessa agarsiisa aadaa Oromoodhaa jedhanii uummata irratti ol bahanii sinimaa Harar keessatti geggeessan jecha. Kana hunda akka seenatti namni si gabaasu hin jiru. Seenaa kana akka ati dagattu barbaadama. Seenaan kun akka hin galmoofne barbaadama, akka hin dubbatamne barbaadama, akka haqamutu barbaadama. Maaliif jennaan boru kakalee isa gartee maqaa ifii jijjiirratee sirratti sallaxamee gartee dhukkee sirraa kaasaa ba'e hundi boru dhufee sirratti abbaa ta'uu barbaada jecha. Kanammoo gaafa seenaa kan kee beeyte uf eeggattaa akka barbaaddetti waa hunda oofuu dandeessa jecha. Kanaaf jara keenya seenaa kalee isa dabreessan namni dagatee arraan tana maqaa fokkotaa nu baasu, nu arrabsu, hamtuun nu kaasu, waa hedduu dubbachuu, waa xiqqollee irra laalu nuti. Maaliif jennaan waan abbootiin dalagaa turan isiniif himna gabaabsinee gabaabdumatti jecha. Arra viidiyoo wahii tokko argeetan naman silaa waan seenaa irratti sirritti amanu barsiisaa kiyya tokkotu viidiyoo san gallakkise sheerillee godheetiin jira. Viidiyoo san irratti waa hedduun naa gale akka mataa kiyyatti an viidiyoo tokkicharraa waa hedduun irraa hubadhe jecha. Soo jaraa keenya wanni jiru maali? Jaarraa Abbaa Gadaa gaafa dubbiin akkatti itti jabaattee gartee bara 1966 kan qabsoo kanatti makamee isin nama 12 fudhate. Dubbiin jabaannaan bara 1969 mootummaan Ziyaad Barreedhaa maqaa qabsoo Oromootiin qabsaa'uu turan ka duraan gargaaraa turuun gargaaruu je kam bara 1969 isin hin jeebeef 69 hin gargaaruu je. Maaf hin gargaarre jennaan isin guutuun keessan Oromoodhaa miti Somaaleedhaa yaa. Eenyu fi eenyu Harargee takka Arsii 2 Baalee 3 Sidaamaa. Sidaamoodhaa fi Baaleedhaa fi Arsii fi Harargeen guutuun keessan Somaaleedhaatiti. Somaalee jalatti yoo galtan maqaa qabsoo Somaaleetiin isin gargaarra yookaan isin gargaaru jalakki dhiifama nu godhaadha. Nuti gartee saba jijjiirachuuf isin biran dhufne. Nuti wanni dhufneef gartee hirakkanne rakkoo jalaa nu baasaadha. Waan waliin nu huru jira nuti gartee ilmaan abbaa tokkooti gubbaan ol deemnee ilmaan kuushi. Lammaffaa nutiin kun ilmaan muslimaati. Muslima guutuu warri gaafsan qabsaa'aa ture guutuun jecha guutuun warri Waaqoo jeneraal Waaqoo guutuuti wajjin musliman turre warri yoomee as baha. Jeneraal Waaqoo guutuuti wajjin warra qabsaa'aa ture maqaa isaanii ganna qaayoo keettan taatan bara hedduullee deemuun feesisu bara. Warri inni silaa barnoota irraa fudhatee qabsoo jooyin itti godhe warra kama Maamma Gadaa Qaalluuti. Maamma Gadaa takkaa dhageessanii isin takkaa Maamma Gadaa jechuu dhageessanii. Sirba tokko boo sirba lamarratti akka waan gurra irra baheeti wanni sun. Sirba qabsooti jaamee qabee irratti jecha tokko irratti na fakkaata. Maamma Gadaa jechaan nama dura qabsoo waan taate hattaa Waaqoo guutuu isarraa barate. Jeneraal Waaqoo guutuu sila abbaa qabsoo jennee miire inni mataan isaa jeneraal Maamma Gadaa irraa barate jecha. Maqaan Maammadii hin dhageessu jechaati. Maqaan Muhammad waan taateef seenaan si biran ga'u abadan. Maaliif Maamma Gadaa dhageessan feesisu? Cuqqaaltee bira dabarta jecha. Maaliif seenaa keekkatti beektuun feesisu? Muhammadi maqaan isaa. Arra soonni deemaa jiru sanuma jecha. Muhammadoonni hundi dhabamuu qaban. Ahmadoonni hundi dhabamuu qaban. Fannisaa fi buqqisaa fi luqqisaatutu ol bahuu qaba jecha. Siigalee Kana malee ogaa mana deebine immoo warri akka Khadiir Waariyoo, warri akka Hussein Arcummaa eessa jiran? Seenaan isaanii maaf hin dubbatamne laata? Maaf hin baratamne seenaan isaanii? Maaf hin dubbatamne? Moo dirqama seenaan isaanii dubbatamuudhaaf maqaan isaanii fannisaaf buqqisa ta'uu qaban? Sii galee achirra deebitee if ilaaluu qabda jecha. Seenaan ati dhaga'aa jirtu fannisaaf buqqisaa qofa. Ammoo dhugatti gaafa achi deebine warri akka Mahammad Gadaa Qaalluuti warri seenaan isaanii baratamuudhaan malee. Warri seenaan isaanii takka lamaan itti deebi'amee maal dalagan, maal dabarsan, maaltu mul'ata jedhamee Baale keessa dhaqamee qoratamee, Arsii keessa dhaqamee qoratamee, Harargetti qoratamee, bakka hundarraa qoratamee seenaan silaa as bahuudhaan malee seenaa jara kanaati jecha. Seenaan jara kanaa garuu hin baratamuu. Maaliif jennaan boru kaatee mirga kee gaafattare ka dura qabsaa'ee abbaa kiyya an abbaan kiyya qabsaa'eetiin mirga kiyya dhabaa jetta boru ol kaatee akka muslimatti. Sun ammoo hin fedhamu jecha. Maqaa muslimaa kaafta nuti tokko, nuti tokko siin jenna. Duba bar uummanni bar maqaa Itoophiyaa himatee bar nu dhahaa tures bar nuti tokko jechaatuma bar nuti tokko eega taate nuti tokkoon teessanii fi taan maaliin addare waliin qoqqoonnuu jettan, jarri kaanis waliin qoqqoonnu jechaatuma biyyee nu yaachisaa beektuunis sanuma jecha. Sigalee kanatti deebina waan amma qabxii kana wajjin wal qabate. So kanaaf warra akka Abdullaa Usmaan takkaa dhageessanii isin. Warra akka Muusaa Sheekaa takkaa dhageessanii maqaa Sheekaa qabaa ugaa Muusaa Sheekaati eenyuun maqaa isaa dubbata? Qaanyiidha. Qaanyiidha, qabsoo balleessaa bar yoo maqaa isaa dubbatte. Maamma Gadaa yoo jette qabsoo balleessa labbee. Warra akka gartee Muusaa Sheekaa yoo jette qabsoo badaa beeki. Abdurrahmaan Haroo, Abdurrahmaan Haroo yoo jette qabsoo badaa beeki. Haqiiqaan seenaadhaa garuu jara kana biratti hafte malee warra isin biratti dhufamee barsiifamu Doktor Akalee Akalee, Piroofeesar Mintarqishoo maarree sana hin sahina. No, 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 no. Piroofeesarummaan akkatti dhufe ni beekna jecha, of gananii, of wallaalanii, of dagatanii piroofeesarummaan dhufe nama hedduudhaaf. Doktorummaan akkasitti argame nama hedduudhaaf. Jarri kun ammoo warra if jijjiiruu dide, warra if gurguruu dide, warra if diduu dide jecha. If hin dinnu ja'anii if tahanii akka if tahanitti waan danda'an dalaganii hawaasaaf gumaachanii dabran. Seenaan isaanii garuu har'an baratamtu. Maaliif jennaan seenaa Oromoo diigatti lakkaawama. You see? Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, bakka kana gubbatti ilaalcha keessan as deebisa. Namni hundi akka seenaa kana dhaga'uun hin barbaadan. Warra seenaadhaa kana qoradhaati baasaa seenaan isaanii maal akka ta'e. An seenaa kana wallaaleetii miti beeki. Osoo irraa naa himinaan jette fagoon dhaqii Imaam Gadaa Qaalluuti irraa waa hedduu dubbatama sila. Isa qofaa miti, jarri kun hundi warra Jeneraal Waaqoo Guutuuti wajji hidhata qabu. Maamma Gadaa Qaalluu dhuga hidhatan qabu, warra dura dabrerraa ammoo fakkeenya ta'eef Jeneraal Waaqoo Guutuutiif. Warri kaan duubara dhufe kun hundi immoo hidhata wajjin qaban. Warra baay'ilama hojii seenani. Warra inni Somaaliyaa taa'ee Somaaliyaa irraa biyyatti ergate xobbiyetti jecha. Kana hunda waliin dabarsanii kaaniititi seenaa keessa akka ati booda gartee hara Baalee kana maaliif seenaan dhabamte akka ati hin jennee fi seenaa kitaabni Itoophiyaadhaa galmeesse waan kitaabni silaa seenaa namaa cunqursee dhabamsiisa ja'amee himamu, seenaan Oromoodhaa keessatti hin dubbatamne ja'amu, seenaa inni dubbate waan taateef yoo arra seenaa kana dhoysine laata booru ijoolleen nu gaafatti waan ja'uu fi Elemoo Qilxuu dhab keessa godhan. Si galee Jeneraal Waaqoo Guutuu dhab keessa godhan. Elemoo Qilxuuti seenaan isaa seenaa ajaa'ibaati. Nama dura qabsoo quban qabdee ture inni duraan. Elemoo Qilxuu nama qabsoo quban qabdee ture. Elemoo jechuun maqaan isaa baay'ee wayii Elemoo Qilxuuti miti beeka maqaan isaa. Maqaa nama hedduu isin hin sobin jarri. Elemoo Qilxuuti maqaan isaa, maqaan isaa Hassan Ibraahimi. Qabadhu. Maqaan isaa Hassan Ibraahimi. Hassan Ibraahim kun nama Dirra Dhawatti, magaalaa Dirra Dhawatti gabbu'ee kitaaba qara'aa ture namni kun. Kitaaba qara'ee, kitaaba Islaamaa jecha. Kitaaba Islaamaa qara'ee osuma qara'uutiiti nama wahii nama Arabaa tokko bira dalagaa dalaguu jalqabe. Osuma dalagaa wajjin dalaguu bara 1956 keessa Itoophiyaa irraa gama biyya Arabaa Yamanin si geeffadhaa je'een namni kun. Hayyee je'ee nama kanaa wajjin ka'ee Yaman dhaqa. Hogganni Yaman dhaqe booda akkuma Yaman dhaqee maqaa isaa Elemoo Qilxuu jijjiirrate jecha. Maqaa isaa Yaman dheenaan Elemootti jijjiirrate. Ammallee beeki qabsootti hin makamne yeroo kanallee, inni maquma jijjiirrate malee maqaa jijjiirradhaaf qabsoo akkasitti hubatee keessa gadi hin seenne gaafasillee. Eega Yaman dhaqee booda baroota bara 1966 irraa eegalee mana isaa keessatti walgahiin taa'amuu ture. Akkasuma hojiin nu haa ta'u quban qabu bara 1967 namni gartee dhalataa Harariidhaa ta'e tokko isa bira dhaqee meeshaa tokko liqii irraa fudhateeti meeshaa liqii irraa fudhate san Itoophiyaa fide akka seenaan barreessetti. Meeshaa san Itoophiyaa hogga fide maal je'een? Hogga Itoophiyaa dhufte Finfinneetti narraa fudhattaa, Finfinneetti hoottuu je'een. Hayyee jee, haaji kiyya dubbii dhugaa sehee nama amannaa miire. Dhufe Itoophiyaa hogganii dhufe qabanii gaammaa jaanii hidhaa buusan jecha. Bara 1967tti hidhame na fakkaata. 69tti hidharraa bahe. Gaafa hidharraa bahu hafiniine kanatu hidharraa bahe jecha. Hafiniine waan qabatuuf waan gallakkisu wallaaleetu hidharraa bahe jecha. Achi booda kara gandaa deemuun dhufte, ganda gad deebi'anii waraana leenjisan. Booda hatta biyya Arabatti illee deebi'anii waraana baratanii leenjisanii Araboota wajjin wal mari'atanii biyyoota hedduutu baay'ee wayi qabsoo Oromoo keessatti harka nurraa qaba beek, biyyoota Arabaa hedduutu harka nurraa qaba. Hatta Jabhatu Tahriiri Filastiin ka jedhan gartee san hunda galata nurraa qaba jecha. Sun hundi hin dubbatamu, qabsoo keessatti hin dubbatamu sun hundi. Maaf hin dubbatamne beektaa? Seenaan dhabameeti miti, seenaan wallaalameeti miti laa. Qabsoo diigaa maaliif muslima waan tahaniif. Yaa akhii, duba qabsoon ayyoon keessa jiraadhe diigamtu tiyyaa miti ree? Mee jira keenya, mee dubbii tana mee naaf hima. Qabsoon ayyoon an keessa jiraadhe diigamtu qabsoo tiyya moo ta namaati? Mee naaf hima. Qabsoon an keessa jiraannaan maqaan kiyya dhaabnaan diigamtu qabsoo tiyya moo qabsoo nama biraati? Dhiirti kanatti muhaamaraata dila kana keessa dabree, Jaarraa Abbaa Gadaatii fi Elemoo Qilxuufaan bar hawaasa kanarraa waa jijjiirra jedhanii bar waan isaan mudatan bar Rabbii tokkicha qofatu beekaa bara deero. Biyya sadii qaxxaamuranii bar ni laffa'anii bar, ni laffa'anii dhiiga tufanii bar. Biyya sadii qaxxaamuranii bar. Nama hanga Iraaqitti deemee barbo gargaarsa barbaada jecha hawaasa keenya kana rakkoo irraa baafna jee. San hundaaf galata dhabaniiti arraan tana galtuu godhamanii, gantuu godhamanii, iddoo qabsoodhaa keessatti illee warri silaa siif qabsoo siin jedhu gaafa mana cufatee marii marihatu arraba isaanii marihata jecha. Akkamitti ilmaan isaanii dhabamsiifnaa marihata jecha. Kanaaf qabsoon maal fakkaatti? Haram deemaa jirti? Eentu oofaa jira? Numaaf harka keessaa dhabneen wanni nu waywaachisaa jiruuf kana. Namni hedduun tokko kaleef irra waa dubbachaa turan. Dhaabbadhaa, dubbiin baqaa ni ga'a. Wanni nuti ni ga'e jennee hin dhaabbatiniif kana hundaafi jecha. Seenaan kun hundi maaliif awwaalame? Warri silaati qabsaawaa kiyyeettu hundi maaliif seenaalee kana gabbaasee hin dubbanne? Takkaa seenaalee kana dhageessanii isin seenaa musliima wajjin wal qabatu kan takkaan dhageenye nuti. Akka waan muslimni kun xarafa dhaabbateetuma gartee xiqqoo cinaa deddeemeetuma jooyin godhutti beeyna nuti irra guddaan keenya jecha. Dubbiin akkasii miti immoo ka eegale ka asiin gahe muslima. Haganni beekamee haga qooda keessaa qabu kanaan, haga itti laffe'een, haga dalageen qooda isaa, galata isaa argachuu qaba fuula duratti. Laki, galata kanaan argatu ja'a miti, wanni hundi carbe seenuu dandeessi yeroo san jecha. Isinii galee, wanni hundi carbe seenuu dandeessi. Walaakin ammoo yooniif itti gaafatama kana na dhaggeeffadha. Yooniif itti gaafatama kana fudhatee gartee namni lakki ni sirreessinaa, amma duras ee dhugaadha, afaan Oromoo keessatti waa hunda keessatti seenaa guddaa qabdan. Mee gabaabduu takka isin himuu isin. Bar waan isin ajaa'ibu, nama bara 1956 keessa afaan Oromoodhaa, qubee afaan Oromoodhaa bocee xumure Sheek Mahammad Rashaad osoo jiruutitti, nama bara 1959, 56 osoo jiru, bara 1959 qubee afaan Oromooti jedhee qubee Faransaayii irraa derive godhee, qabadha, qubee Faransaayii irraa derive godhee fide, qubeelee Faransaayii takka qubeelee Turkiitti dhiyaattu barreessee fide. Dr. Hayilee Fidaa jecha. Dr. Hayilee Fidaa kan inni barreessee fide sani dhihoota nutti dhadhaadheessaa turan. Hashee Mahammad Rashaad wanti inni barreesse hangammaa baratamaa jiru, hangammaa deemaa jiru Hashee Mahammad Rashaadii beek. Dhaadhaa fi nyaadhaa fi chaadhaa fi kun hundi, phaan kun hundi Hashee Mahammad Rashaad barreesse hamma deemaa jiru jecha. Walaakin ammoo isaan kan jechaa jiran Dr. Hayilee Fidaati. Dr. Hayilee Fidaa kan inni barreesse Turkiidhaan wal fakkaata jecha. Sii gubbarraa waan akkana maraa wahii qabdu, waan akkana akkanaati kan inni barreessaa ture jecha. Seenaa kana hunda namni irra ejjetee dheengadda dheengaddaa namni ati qabsaawaa kiyya guddaa kiyya jettu hundi gabbahee Dr. Hayilee Fidaa faarsee abbaa qubee afaan Oromoo godheen. Osoo nuti seenaa tana beeknu. Maaliif jenna, yoo namtichi kun ka'ee gartee Sheek Mahammad Rashaad faarsee waan bira dubbatama je'ee shakkare. Adeeroo, namas shakkaa jecha, wanni gartee qabsoo mataa naanneeffattuuf hin jiru jecha. Wanni creditiin nama tokko nama biraa biratti galuuf hin jiru jecha. Wanni abbaan kiyya, dhiirti tiyya, goonni kiyya, leenci kiyya dalage wanni inni deemee nama biraatiif galuuf hin jiru. Maaliif nama biraatiif jette naan hin jiina, nama biraa tahanii jiran namni hedduun tokko jecha. As booda yeroo teessee mari'attu ati nama biraati, an nama biraati irratti murteeffattee teessee akka nama wal dura taa'ee wal hubachiisee wal mari'achiisutti mari'achiifta malee, akka duraanii walitti gannaqannee paartii tokkicha keessa parsantiin 98 nama amantaa tokko hordofu ta'ee parsantiin tokko muslima ta'uu, la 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 la, sun hin dalagu amma booda. Abadan tun hin dalaydu jecha. Qarshii keenyaan sossowaa wanni kanaan dalagu jecha. Wanni kanaan dalagu hayyuun dhabne, beekaan dhabne, gootan dhabne, strategisticiin dhabne, nama silaa istiraatejii lafa nuu kaayu jecha, nama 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 dhiira dhiira. Waa hedduun hin dubbisina. Ni beeyna eenyu ka waa jijjiiraa ture, eenyu ka waa jijjiiraa jirus ni beeyna, sii gale. Kanaaf waa hedduun hin dubbisina. Kanaaf jara keenya, Hassan Ibrahim takka ammoo Elemoo Qilxuu nama dirqamni qabsoodhaa, nama dirqamni cunqursaadhaa qabsootti sana jecha, nama qabsoollee quba qabuu miti inni. Hangan hidhaminitti Itoophiyaa dhufee inni qabsoo quban qabu ture. Qubanuma qaba, walaakin ammoo hagas mara bakka kanneefi gartee yeroo kanneef itti dalagaan turre jecha. Kanaaf dhiiratiyya, na dhaggeeffadhu, maan tana waan hin sihimuun qabaan. Yaa muslima Oromoodhaa, na dhaggeeffadhu, yaa muslima, na dhaggeeffadhu, yaa qeerroo nabii Rabbii, dhaggeeffadhu. Wallaahi yoo ati nama tokko kabajaa tantee uf eeysiftee irreecha siin ja'a, irreechi kan kee siif irree malee naaf irree miti. Ayyaana ayyaanni masqalaa siif ayyaana malee naaf ayyaanaa miti. Maarree sun siifi malee anaafi miti. Anaaf ati wanni wali qabnu waan tokkicha. Waan tokkicha wali qabnu san irratti wal taana, waan tokkicha hin qabne san irratti immoo wal hin taanu taakka. Lammaffaa, amma dura waan kana hundan gumaachee ture an. Ammaan tana waan akkanaatiin gumaachaa jira. Qabeenya sossootuun kiyyaani. Hayyuun sosso'aa jirtuun kiyyaani. Credit iin guutuun kiyya xiqqoo maleedha. Maafiin si biraa qooda dhabe, maafiin si keessaa miseensa dhabe, maafiin si keessaa bakka dhabe? Koree sassaabduu galiidhaa dhagaheetiin, koree sassaabduu galiidhaa nama 18 keessaa namni muslimaa tokkichi hin jiru jaan garee wahii keessatti ni rifadhe. Kan irraa guuru taa'u beeki muslimarraahi. Boordii galii sassaabduu keessaa garte. San booda amata kana nama muslimaa tokkotti dabalanii gammadanii jaalan, warri muslimaa gammadanii. Yaa akhi, maaltu isin gammachiisa? Abbaan qabsoo nuti, maaltu isin gammachiisa, abbaa kiyya? Credit ii silaa yoo akkam xiqqaate 60% fudhannee 40 nama kaanii dhiisuu qabnu, 99 fi takkatti dhiisaa jirra jecha. Kun ganaa gatii nu hafalchiisa, dhiiratiyya. Maybe gartee waniin amma ja'u kun nama hedduudhaaf galaa jiraachuu dhabuun ni mala. Isin hundaaf galaa jiraachuu dhabuun ni mala. Fuuldura garuu itti dhufuudha teessan waan kana jecha. Gaafa fuulduratti dhufuu keessanirra immoo amma osoo malli itti dhawame gaarii waan kana. So hayyoota kana qabnan isiniin jee, seenaa isinii hime. Seenaa kanaa ol immoo keessa gaddeemee dubbatullee hin barbaadu an. Yoo inni dubbadha jeellee hin kijibu, hin kijibu. Kanaa ol wanni akkasii bal'isee dubbachuudhaaf gartee naafillee mijatullee hin jiru. Ammoo yooniif seenaa gartee hayyootaa fi gootota keenyaa qabadhuuti pilaanan koottu jettan, dhufuu hin danda'a. Walaakin ammoo sun ajandaa keenyaa miti. Nuti nama gartee halee akkana isinii goone jedhee manni qabu, nama gartee namarra gadi matu miti nuti. Namarra gadi ni mannu nuti. Dalaynee jiraa, quba qabaadhaa, isinitti himuudhaa deemna. Seenaa keenya daganne isinitti hin fakkaatin, isinitti himuudhaa deemna. Isin bira harka dhabne malee qabsoo keessa harka guddaa qabna, isinitti himuudhaa deemna jecha. Hagana nu hubadha. Han dubbiin anarraan tana as taa'ee dubbadhu kun, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, gurra kan kee gubbaa muruura alkiraam akkanuma dhufee dabreetuma kofaltee bira dabarteetuma, boru gaafa qaamni siyaasaadhaa fi maarree paartii wahii dhufee gargaarsa si gaafate, paartiin miseensonni isaa 95% amantii tokko hordofu, amantii si dhabamsiisuuf deemu hordofu, miseensonni 95 san hordofu tokko dhufee gargaarsa si gaafate, "Koottaa GoFundMe banaa, hi gargaarraa, miidiyaa kana cinaa dhaabbadhaa," jettee sii fiigu sin argin, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Maaliifi jennaan, namni arraan tana 9% namni lafatti wal hin taane mukarra waliin hin yaabbatu. 95% fi 5tti arraan tana si qoode, boru gaafa ol seente shanan san summiin dhabamsiisuu danda'a, qawween dhabamsiisuu, waan fedheen dhabamsiisuu danda'a 5% san jecha. Walaakin ammoo yoo ati dhugatti nama gartee murtii qabu taate, garaan murtii hin qabne diina abbaatii dhageessanii miti. Yoo nama murtii qabu taate, افرض نفسك يا أخي, dirree bahiititi himadhu. Aboo, yooniif paartii keessan keessaahis, miidiyaa keessan keessaahis, waan isin qabdan hunda keessaa akka baay'ina keenyaatti warri musliimaa xiqqaatee xiqqaatu akka census iin bara 2016 ibsutti, census iin digaa kun gimmitiidha, tilmaama ibsutti, 60% ol musliimaa jaa Oromoon. Paartiilee hunda keessaa 60% ol yoo bakka hin qabaanne, nuti yooniif bakka sila manager an dhabnee bar, nuti hayyuun dhabnee bar, beekaan dhabnee bar, hedduu qabna jecha. Akkasitti yoo adda qooddachuu baanne, kijiba ooftan kana dhaabaa jetteetuma dhugaa jirtu himuudha jecha. Waan kana immoo boruufiin ol kaayyadha. Waan gartee mawaaqirii siyaasaa minxirqishoo maarree kanaan seenullee fedhu, waan siyaasaa keessa paartii takka illee keessa hin jiru, an paartii takka illee hin deeggaru. Walaakin ammoo haqiiqan an isinii himu, haqiiqa hawaasa muslimaa boru dhukkuba jalaa baasuudhaa taa'u wan nama dubbachaa jiru kun. Hawaasni muslimaa waan kanarra dammaqe dammaqe dammaquu baannaan ammoo osuma ati asii kanatti muuyiduutiti namni wahii gurra keessa dheessi bira dabra jecha. Gaaf tokko jecha kiyya kana live ii kanatti deebitanii dhaggeeffatanii, "Ah, bar gaaf san je'ee ture," jechuu teessan. Akka akkas jettan ammoo ani hin barbaadu, akka nama muslimaa tokkotti, akka miseensa amantii islaamaa hordofuu tokkotti. Tokkoffaa, wanni jechuu barbaadu, amma gama qabxii kiyya guddatti haaseenu, eega seenaa kana dubbanne. Hundi keessan galatooma. Qabsaa'onni amantaa teessan mirgatti qabattanii, siyaasa keessan bitatti qabattanii, islaamummaan osoo isin jalaa hin miliqin islaamummaa qabattanii jabeeffattanii, islaamummaa irra cichitanii, islaamummaa wajjin qabsaawaa addunyaarraa galtan cufti keessan galatooma. Qabsaawonni kaanis gartee kan mirga kiyya eessuudhaaf bobbaatanii kararratti haftan galatooma. Warra keenyaa kan muslimaa Rabbi rahmata isinii haa godhu, Rabbi jannatal firdaus isinii haa kan. Kaan ammoo jechuun naaf hin eeyyamamu an. Jannata isinii haa kannu jechuun naaf hin eeyyamamu. Lubbuuti haa jannatu hin ja'u an. Biyyoo sitti haa salphatu hin ja'u. Maali jennaan, shari'atii naaf hin eeyyamne. Ammarraa hin siif himaan, dhugaa jirtu jecha. Waan naaf hin eeyyamamne naaf hin eeyyamamuun siin ja'an. Kammoo Rabbitti amanee jiru Rabbi rahmata haa godhuuf, Rabbi jannata haa naqu takka. Galatoomaas je'e. Isinis obboleeyyan keenya warri arraan tana dirree baatanii ergamaan keessan gaafa dhawamu ergamaa keessan irraa difaa'a godhaa jirtan, جزاكم الله خيرا, nuu galatooma, umrii dheeradha. Warri hordoftoota amantaa biraa taatanii immoo dubbiin rasuulli Rabbii dhawamuudhaa isinitti dhagayamee, ergamaan keenya tuqamuun kun dhugumatti hawaasni kun gartee Warra dhiigaan walitti jirru waa hedduu waliin qabna jettanii dhuftanii nuuf baatanii dubbattan galatooma. Eegan galata kana galfadhee booda qabsaa'onni keenyas warra kanaati jechuu eegan isinii hime booda qabsoo keessaa shoora hangam qabna mee naaf himaame? Parsantii 100rraa hangam takka qabna? 100rraa 100 qabna moo? 100rraa 90 qabna moo? Akkuma jirri immaan tana poolitikaa paartii keessa nuu kannaa jiran 5% qabna mee naaf hima? Uummanni dhaggeeffachaa jirtan naaf hima. Hawaasni Muslima Oromoodha. Qabsoo Oromoodha ta hanga ammaa deemaa dhuftee as geesse tana keessa osoo gartee qoodni haa bahu ja'amee qabxii lafa kakaayamu taate parsantii 100rraa meeqanii argata? 100rraa 100 argata moo? 100rraa 50 argata moo? 100rraa takka argata? Akka ammaan tana paartiileen hedduun nu godhaa jirtu kanatti 5% argata. Paartii hunda keessa deemi ilaali. Kana kanan qabu. Paartiin hundi parsantii 3 muslimni, parsantii 2 muslimni, fuuteetiti muslima kana gubbatti ol baaftee bakka takka keessa. Way muslima barni qabnaa bar hoosiin jetti. Nama miseensaanii 700 keessaa nama 15 muslimni. Akka reefuun tana gartee mana qaraatii nama 13,000 nama 3,000 keessaa nama 12tu muslima Oromoo ture jenne san gartee gaafa sirna Haayile Sillaaseedhaa san. Kanaaf jara keenya na dhaggeeffadha. Kanaaf jara keenya na dhaggeeffadha waan jiru jecha. Namni muslimaa nama seenaa isin barsiiftanii miti, nama hayyummaa, jaynummaa, dhiirummaa isin barsiiftanii miti, rabbi hamdiidha. Parsantii 100rraa yoo akkam xiqqaatee xiqqaate qabsoo Oromoo keessatti parsantii 100rraa 90 keenyumaati. Yoo akkam xiqqaatee xiqqaate 80 keenya, wallaahi xiqqaatu 80 gadi gadi dabru. Qabsoon hawaasni muslimaa godhe jecha. Xiqqaateetiin baanaa beekee xiqqaatee parsantii 80 bira gadi hin dabru abadan. Wanni nuti laffaane jecha. Namni biraan laffaane jechuudha laa akkas jechuu miti. Nama hedduutu laffe. Abbootiin amantaa biraa hedduutu laffe. Nama hedduutu qabsaa'e amantaa biraa qabu. Walaakin ammoo amantaa biraan xuyne nuti keenya kana maaf dagatama, maaf yeroo mara cafallaqamee irra jatamee bira dabrama seenaan. Yeroo hunda waan ja'amu takkaa jira. Hogga isin seenaa abaluu gamanaan kaaftan nuti seenaa maarree gamanaan kaaftan. Eega seenaan gamanaan kakaafamu taate abbootiin keenya maarree maarree kan dhufu taate nutis abbootii kana qabnaa quba qabaadha. Abbootii gaafa namni hedduun tokko maqaa jijjiirratee barnootaa fi biddeena fi gabbifachuudhaaf biyyarraa yaa'u san biyya keessatti haftee lubbuu ifii wareegamaaf kannitee ibidda dura dhaabbataa turte qabnaati quba qabaadha. Okay. Kana bira gaafa as dabarru abbootiin keenya maal gumaachanii hojii dubban? Arra hoo nuti maalirra jiraa naa qabadha. Arra nuti hawaasni muslima Oromoodha maalirra jirra? Arra waan irra jirru isinii himuu waan akka nama muslimaa tokkotti waan hin taajjabe jechuudha. Arra waan nuti irra jirru zabanyaa hulaa namaa eegdu taane jecha. Nama hulaa gubbaa taa'ee qabsoo tanarraa nama hunda eegu garte asuma taa'eetiti bofa afaa jalaa, bofa afaa jalaa kana naa qabadha. Bofni afaa jalaa warra gartee nu waliin afaaniin nama keenya fakkaatee achi deebi'ee nabiyyii keenya arrabsu kana bofa afaa jalaati kun. Bofa afaa jalaati wajjin wal mari'atee dhufee si dhaba suma kana suma muslima gartee obboleessa isaa kana isaanii wajjin mari'atee kan nama qabsooftumsattiif beekaa beeka. Dhufeen maan tana laayivii jalatti komantii hin taane barreessee si arrabsee xuluq si godhee ergaman deemaa beekee inni bofa afaa jalaatu ergamatti kanne. Ergama san fudhatee fiigaa dhufe maaliif inni miseensare? Obboleessa kiyya kaniin an jechaa jiru ati maaliif miseensa hulaa eegu taata, maaliif zabanyaa taata, maaliif ol baatee kursii irra hin teenyeeti? Atummaan irra jedhee ergattuu si godhattee gartee deemiti difaa'a godhi nurraa deebisi siin jaanii si ergatanii na arrabsitu kun maaliif hulaa gubbaa dhaabbatta, maaliif mana keessa ol seentee kursii gubbaa hin teenyeeti? Maaliif namni keenya hayyuun keenya meeqaatamni osoo jiru gadheen gariin gartee ol baatee waan hin taane dubbatti, gadheen gariin siyaasa keessatti shoora taphatti jecha. Kana wanni hin jechaa jiru. Kan hin dubbachaa jiruun ifiif sitti hin fakkaatin waa takka kana keessaan qabu leeysa lii fi hajamalu walaanaa qayaa obboleessa kiyya. An kana keessaa xaafiin qabu, baalan qabu, haadan qabu kana keessa. Waa takka wanni inni faayidaan naa buusu hin jiru. Yoo gartee akka muslima tokkotti haasa'uu taate malee. Ha faayidaa qabu siisi ha siyaasaa keessa jiru jecha kanan dubbachaa fi jiru. Maaliif ati hulaa jala dhaabbatta hogga hunda, maaliif saree taata ati? Maaliif ol baatee kursiin sun sin baattuu laata? Seenaa takka yaadadhe kursiin sin baattuu jennaan Fitawraarii Habta Goorgis dinagdeetii yaadadhe. Har'aan tana seenaan isaan kaafamne. Seenaan fokkotaan Fitawraarii Habta Goorgis dinagdee dalageen kaafamu seenaa Minilik malee. Fitawraarii Habta Goorgis dinagdee maal dalage? Eenyuun Fitawraarii Habta Goorgis dinagdee? Fitawraarii Habta Goorgis dinagdee jechuun namuma Oromooti isinii gale. Namuma Oromooti. Walaakin ammoo Minilikiif ajajamaa taheeti ajajamaa qofaa miti. Itti gaafatamaa ministeera waraana isaati jecha. Ministeera waraana isaa ture namni hawaasa keenya cafaa cafaa likiti daammacaa ture isa jecha. Arraan tana nuti as teenyeetiti namticha kursii gubbaa taa'ee isa ajajatu komanna jecha. Isa haqaamaan dhufee nurratti ajaja dabarsuun komannu jecha. Gobanaa daaceen komannu arraan tana irra wal dhabbii qabna gobanaa irratti. Fitawraarii Habta Goorgis dinagdee gubbatti wal dhabbiidha qabna. Achi deebinee immoo seenaa abaluu nu amanaa jennaan uummata biraati. Maaf akkas jenna keenya waliin amanne nuti? Seenaa keenya osoo waliin amanne kireeditii ofoo waliin keenye kan nama maaf dheenee gaafanna sii gale. Kun waan takka. Arra maalirra jirra wanni ja'u namni keenya hasilaa miseensa ta'e guutuun isaa zabanyaadha gabaabdutti. Zabanyaa ulaa gubbaa taa'ee gartee nama muslimaa eegu. Sanuma nama muslimaa irraa eegaa bara. Namni muslimaa wayyoo islaamummaa dubbachuu kee dhaabi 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 waan akkanaa kan tokkummaa Oromoodhaan diigin siin jedha. Namni biraa immoo yoo waajee uummata akka rakkoon qabu. Kana bira kuteetiti osoo gartee namni meeqa, namni muslimaa, ijoolleen teenya, obboleeyyan keenya, namni keenya gurguddaan ka tafsiira beeku, ka quraana beeku irreechatti nama yaamuu eegale boodar. Bakka tana hunda geenye nu tuffatanii jirri, si maali najisni akkanaa, najisni kara oofan hunda nama jala deemu maali uumaan akkanaa jedhanii nu tuffatanii rasuula nu gubbatti arrabsu seenan. Abbaa tuffatan saree jala dhawan beeyta. Rasuuli rabbii immoo saree illee miti. Rasuuli rabbii nu gusa keenya. Taaju ra'sina, wallaahi alcaziim. Wallaahi alcaziim, an lubbuu tiyya dabarseetan, lubbuu tiyya qofaa miti, lubbuu haadha abbaa, lubbuu maatii, lubbuu waa hundaa dabarseetan rasuula tokkichaa jecha kannaan. Rasuula rabbiitiin dhufnaan wanni takka na biratti hin jirtu anan jamaan. Rasuula rabbii san nu jalatti dhahuu jalqaban. Maaliif? Nuti irreechatti wal yaamuu eegale. Daangaa dabarre jecha. Bakka silaa red line hin jiru dhaabbadha, bakka sararri diimaan kana dhaabbadha. Sararri diimaan silaa irreecha ture. Namni keenya irreecha bira hunnaan oofanii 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 sarara diimaa rasuula biraan geetan jecha dhufanii. Bakki nuti jiru arra asii jecha. Kaleessa abbootiin keenya gumaacha dila san gumaachanii, nuti arraan tana obboleeyyan keenya meeqaatamni gumaacha dila kana gumaachaa arraan tana biyyoota feetan keessa deemaadha, namni gumaacha qarshiidhaa gumaachee political party barbaadde qax godhee miila takkaan dhaabee jiru, qax godhee haasee dhaabee jiru, akka isiin utubamtee dhaabbattu godhe nama muslimaati. Guutuun isaa arjaan namuma keenya. Arjaanis gowwaanis namuma keenya. Namni keenya qax godhee haasee isaan dhaabeetiti, isaan ammoo ammallee namticha gabbee rasuula rabbii arrabse balaaleeffachuudhaaf gariin namaa qorrifachuu jira. Yuusi kana mala wanni jiru laa. Kana ammoo wanni jiru mizaana caphaadhaan deemaa jirra jecha. Mizaana gam tokkorraa gam tokkotti capheen deemaa jirra jecha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, arraan tana maalirra jirra wanni jedhu, if tuffanneeti namni illee nu tuffateerra jirra arra. Ifiiniiraa keenya baafneetti gad dhangalaasa. Takkaa mee isin keessaa mina dhaggeeffadha. Takkaa isin keessaa namni yeroo namni niiraa isin gaafachuu dhufe qaxxigee harka baasee ka'ee dhaabbate, aboo hayyee gaa rakkoon qabu, akka Oromoo qabsaa'uudha jirra. Mee isin keessa mee waan jiru, political partyn isin deemtaniin tun, isin keessa muslimni kami jira? Mirga muslimaa akkam godhuu deemtan namni jee jira? Hanga arraa namni jee jira? Takkaa namni gaafate jira? Hin jiru. Maaliif? Oromummaattu qamaree, tokkummaattu qamaree. Kijiba akkanaa kanachuma kaayyadhaa ja'anii. Jarri isin amma tokkummaattu qabamaarree jettanii lallabdanii waywaattaniif kun warra kobbortaa guddaa uffatee, kobbortaa kana jala yoo dheeyxee akkatti kobbortaa irraa as qabde Bible jalatti agarta. Abbuma feetee utaanaan yoo dheeyxee akkatti jalaa as qabde kitaaba isaa agartee waaqeffannaadhaa jalatti agarta jecha. Daanii haadhamu maal jedhanii maqaa isaa san jalatti agarta jecha. Keenya kun ammoo qur'aana kiiloomeetira 5 irraa fageessee lafa kaaya, hogga lafa kaayuu. Kasilaa poolitikaa keessa illee jiruun baane. Qur'aana kiiloomeetira 5 irraa fageessee ulamaa'ii kiiloomeetira 5tti irraa fagaata. Kanaaf rakkoon tun sirraa hin dandeessu. Yooniif ifiif gartee walaa sirreeffannu jennee if sirreeffanne malee. Arra maalirra jirra waan jiru, hadiida gaggara galleessitti hallayya gaddeemaa jirra arra. Rasuula rabbii takka arrabsiisne as booda waa hedduu dhufuudhaa taa'a jecha haala kanaan. Yoo dhaabbannee bakka jirru kanarraa waan amma dubbachaa jiru kana gubbaa dhaabbannee waan amma dubbachaa jiru kana gama hojiitti deebisuudhaaf hin kaane jecha. Kabiraa maali? Abbaan qabsoo ganamaa eenyu, ka ammaan tanaa eenyu waan jedhu irratti kana dubbanne. Abbaan qabsoo ganamaa eenyu akka ta'e ilaalle, guutuun isaa akka gartee nama muslima Oromoodhaa ta'e, guutuun takkaa lama miti beeki, guutuun isaa akka muslima Oromoodhaa ta'e gaafa namni kaan maqaa jijjiirratee baratuun isin hin jee beeki. Hajarri qabsoo irratti itti gatta'anii cichanii waraanaa turan. Waan isin ajaa'ibu tokko isin dhaggeeffadhaame, gurra as kenna, gurra as kenna. Seenaan arraan tana dhageen itti isinii dabala. Seenaa arraan tana gartee namni jabaa wahii gabaase. Barsiisaa kiyyaan isin hin jee share godheetin jira seenaa san. Maal jee? Jaarraa abbaa gadaa dila kana laffe'eetiti nama walitti qabee hanga danda'u gartee itti dhukkubsatee, itti dhukkaawee, itti maal jeen nama walitti qabee, ummata kanaan kootati irratti hirmaadhaadhaa jeen, gartee warra gartee biyya alaa dhaqee maqaa jijjiiratee barate kana. Sii galee, warra biyya alaa dhaqee baratee dhufe kana, gartee warra teekinooloojiin mataa isaanii guute kana jecha. Yeroo kana maal jedhan dhufanii? Lakki, nuti qabsoo nagahaa malee hin barbaannu jedhan. Yeroo qabsoo nagahaa gubbatti kaalchoodhaan gartee dhiitamanii jira zabbaxamanii bahuu argan, fiigaa dhufaniituma akka nama baqatuutitti Somaaliyaa dhufanii, Somaaliyaa isuma cinaa taa'aniititti bakkuma jaarraan abbaa gadaa taa'utti jaarraa abbaa gadaa kana gartee ka godhan godhaniituma ummatuma silaa jaarraa waliin deemu jiru kanatti garagalchanii akka isa dha'u godhanii yaa. Hagan takka wanni seenaan dubbatamaa jiru jecha. Seenaa kana keessan seenu nuti. Seenaa abbaan seenaadhaa haa ooffatu chitti. Ammoo awwanni dubbachaa jiru maali? Seenaa laaqame kana keessa gaddeebi'ee laaquudhaaf miti. Seenaa dabrerraa barachuudha qabna. Seenaa dabrerraa barachuu hogga jennu kana immoo akka dogongorri kalee isaan deebine, seenaan kalee isaa sun beekamee arra namni hundi daangaa ifiit irratti wal eeggachuu qaba jecha. Wal kabajuudha qaba jecha. An waaqeffannaa isaan tuqu, kiristiyaanitii isaan tuqu, inni muslimummaa kiyyan tuqin. Yeroo immoo waa adda qooddannus akka heddumina keenyaatti, akkuma gartee uummata kaan gaafachaa jirutti, heddumina keenyaa wanni hundi waa kan namuudhaa miire, akkuma heddumina keenyaatti sibixxiriin bahee 60% musliima, muslimaafis bakki laatamu kanname, wanni hundi akkas sirraa'u akkas ilaalamuudha qaba. Kanaaf qabsoon gaafasii keenya ture, qabsoon irraa waan jedhu immoo qabsoodha jechuun beeki nama duuba taa'ee dhiibu. Qabsoon nama duuba taa'ee dhiibu malee nama ol ba'ee haasa'u miti beeki. Har'aan tana niiraa baasee duuba taa'ee dhiibaa jiru eenyu? Keenyumaa mi namuma keenyaa bara. Kanaaf bakka tana itti yaadda'uudha qabna. Kadhumaa immoo akki marra jirru kun nu fakkaataa laata? Seenaa keenya kareefuun tana dubbanne sanii fi akka amma niiraatti baasu jirru kanaa fi akki immaan tanarra jirru tuffatamuun keenya kun gadi galummaan gartee nurratti kana sallaxamuun kun nu fakkaataa laata? Nu fakkaata tana sanaan hin deebisu beeki. Suma deeffata. Nu fakkaata akki marra jirru kun. Nu fakkaata moo fakkaatu ati deeffadhu. Nan laalchisu kun jecha. Kadhumaa ammoo qabxii jabduun qaba. Qabxii jabduu san boruun itti deebi'a. Arraa miti yoo rabbi inshallah amma salaan illee naggahe salaataa gahe gartee taa'een haasa'u walaakin ammoo boruutti deebina tanan isiniin ja'a wanni jiru kana fakkaata waan biyya teenyaa sirreessuun laazima waan uummata keenyaa sirreessuun laazima akka itti sirreessinu immoo niiraatti gad dhangalaasaa osoo hin taane niiraatti gad neexu san dhaabdeetiti dura naa sirreessaa achi booda niiraa kiyya kannaa jettaan hallaqe halas hanqasumaa beeki dura naa sirreessaa waan hin barbaadu achi booda niiraa kiyya kannaa yoon sirreessine taate immoo afoon lillaahi halas addumaa hafta jecha kana wanni jiru isin keessaa namni gaafii qabu yoo jiraatu taate waan hin dubbadde keessatti har'a waan hin dubbadde kana guutuusaa yeroo deebitanii ilaaltan nama dhahuudhaaf hin dubbannes nama sin dhoyin illee haasawaa kiyya keessatti nama dhahuus hin barbaadu wani nama dhahuurraa argadhu sun jiru faayidaan achirraa argadhu hin jiru jecha walaakin ammoo an kabajamuudhaan barbaada kabajamuudhaaf ammoo nama kabajuun qaba nama kabaje maaf nan kabajneedha wanni dhagahamaa jiru jecha nama kabajeetan jira maaf namni sun immoo deebi'ee nan kabajne kana wanni hin gaafataa jiru kana immoo gartee akka hundatti gartee nu kabajamuudha qaban isiniin ja'a wanni amma dubbadhe kun gartee haqa isiniif fakkaatu haqa isiniif fakkaachuu baatu hangama kiyyaa waan na fakkaateen dubbadhe yoon haqa gaxxame gartee rabbumaa fi gartee rabbumarraahi yoon ammoo gartee dogongoree jiraadhes gartee lubbumatiyyaaf shayxaanarraahi wanni ammoo akka dabalatatti dhaamuu barbaadu obboleeyyan kiyya gartee yoo akii nama as jala deemee na arrabsu jiraate wallahi wanni dubbachaa jiruuf mataa kiyyaa fi miti matuma keetii fi an siyaasaa keessa waa takka hin qabu seenullee hin fedhu siyaasaa keessallee siyaasuma nama takkaa keessallee seenullee hin fedhu walaakin ammoo gaafa isin dhuftee islaamummaa wajjin akkana wal dhoyite wanni jiraadhuuf islaamummaa waan taateef nin dubbadha dirqama na dubbachiisee jechaa yeroo san. Yommuu hawaasni keenya dogongora irra deemaa jiraate hawaasa keenya dogongora irra jirraatiiti mee dhaabbanne ifaa laallu jechuun dirqama kiyya jechaa kana musliimaa tokkotti. Sanumaa fi malee wanni dubbachaa jiruuf waan siyaasaa keessaa laysa lii fiihaa naaqatu walaa jamal jaan gartee waa takka keessaan qabu an. Haada keessaan qabu, harree keessaan qabu, gaala keessaan qabu, waa takka keessaan qabu an. Wanni gartee waa irratti investi godhee gartee itti dhimma mullee hin jiru jecha. Namni tokko kayinan gartee madura gargaaree arra taa'ee na kan akkanullee hin jiru na sheeneessullee hin jiru jecha. Namni takka illee hin gargaarre hin gammaan siyaasa irratti. Namni jechuun namni takka illee niiraan afaan goone namni takka illee cinaan dhaabbanne wanta hin jenne. An nagaa kiyyaan barbaada waan taateef jecha. Waa hedduun argaa ture waa hedduun dhagahaa ture waan taateef. Arra immoo irra guddaan keessan dhuftanii irra geessan. Kanaaf insha Allahu ta'ala borummoo waan hafe dhufneetti guunna. Waan hafe san dhufneetti guunnee kaanee akka hawaasa muslima Oromootti dubbiin tun mihwarri isiidhaa yoo sirraawe ni sirraawa sirraawuu baatu immoo aboogaa wal eebisnee ka eeba beeynaami duraanuu wal eebisna jennaan dubbiin baddeeyyee bara akkuma aadaa keenyaatitti gaaddisa jala teenyee jennaan dubbiin baddeeyyee namni wahi wal eebisnee eddaa baana jecha yeroo san yoo kamma jenne kanatti kabajaadhaan wal taanee namni hundi waan isaan malu argate shayni kiyya kabajaa naaf argate qeesiin isaa kabajaa isaaf argate abbaan gadaa isaa kabajaa isaaf argate rasuulli kiyya naa kabajame ergamaan isaa isaa kabajame isgaabeeriin isaa isaa kabajame nagahaan jiraachuu tahuu didaa ammoo hafuunaa illaahi wanni warra rakkifnuuf hin jiru jecha. Waan waliin nu fidurra waan adda nu baasu hedduu jira achi booda jecha yoo san tahuu baate waa hedduutu adda nu baasa wanni waliin nu fidu tokkichi dhiigaa fi afaan qofa ta'a jecha achi booda waa hedduutu adda nu baasa jechuudha. Walaakin ammoo yooniif lakkii wal dandeenye kabajaan deemnaan ka dhufu taate akka qaama siyaasatti akka maalitti akka maalitti sayyoo rabbi jee boruu haasoo hin ammarraa gartee wanni hedduu wanta jechuu barbaadu hin jiru. Eessa jirta warri jettan maaltu sin naqate? Anis siyaasa irratti namta kan gargaarin gargaarin aboo siyaasa irratti maal gargaartanii miti yaa akhi deemurra maal gargaarraa miti warri gargaaramee waan isaan fide garree hedduun isaaniiti a'uudhu billahi min ashaytaan arrajiim kanaaf ammoo inni isiniin jedhu kana insha Allah fuula dura gartee akka malaa goona eessa jirta warri jettan qilleensa irra hin jira Ayatullah dhuftee mashallah dhagiyaa dhagiyaa waan namaan tana arraan tana dubbadhe kana gariin namaa wanta fudhachuun ni mala akka waan nan gartee waan siyaasaatiif maarree guutuu cuqqalacha kaya jee laala antiyaafiin keessa hin jiran isin hin jeen siyaasa keessa seenullee hin fedhu keessa illee hin jiru isin hin jeen amma nagahan qaba mataan kiyya fayyana qaba maraataa miti ammatti jecha walaakin ammoo Abbaan silaa siyaasa keessa seenuu barbaade, ani dhorku. Siyaasa keessa seenuu hogga seentu eeggachaa seeniidha malee. Waan ammarra dubbannu jira. Waan sana hogga dubbanne booda akka itti seentu murteeffattee itti seenta jecha. Malee akka itti seentu sirreeffatteetuma seenuudha malee seenuun dogongora jee yaadu akka mataa kiyyatteen. Abbaan seenuu barbaade haa seenu. Ani ammoo keessa hin jiru siyaasa takkallee keessa. Siyaasa hundarraa wala ba'an. Dhaabbata siyaasaa haa ta'u, maal, siyaasa hundarraa wala ba'an. Hundarraa wala ba'an. Islaamummaa kiyya kanaa deeggaru, kanaaf guddisu jiraannaan haa galatoomu. Ammoo islaamummaa kiyya naan kabaju tahee, eenyummaa kiyya guutumaa guututtuu naan kabaju taanaan, wala amantii naa ta'u, wala sabaa naa ta'u, waa hundaan naan kabaju taanaan, dhiifama naa godha namni sun jecha. Abbuma barbaade taanaan, waa hunda dursa immoo Muslim first isinii galee, waa hunda dura islaamummaa kiyya na dursa kanan isiniin jedha. Kanaaf bakka tana naa hubadhaadha. Wanni dubbanne gartee keessaa bahaan jenne, keessaa bahaan jenne, siyaasa keessaa guutuu guutuu bahaan jenne. Hogga keessa teessan hulaa gubbaan dhaabbatinaan je, zabanyaan tahinaan isiniin je. Zabanyaan taanuudha wannan jechaa jiruwan. Obboleeyyan warra siyaasa keessa seenna jettan, zabanyaan tahinaa. Yeroo hunda carqii guurratteetuma gartee haatee niiruma walii guuruudhaaf walii gadi hin fiigin. Horee qarshii walis sassaabdu hin ta'in. Hogga hunda horee qarshii walis sassaabdu rabbi isin godhin ganamaa galgala. Bakka namni taa'ee irraa nama ajaju sanis ol bahiitii taa'iidha wannan jechaa jiru jecha. Yoo immoo kursiin namni irra taa'u sun sin fuune taate, kursii san haariyaatti gattaa ijaarradhu malee, kursii namaa as teessee qarshii obboleeyyan keetirraa walii guurtee nama biraa irratti kursii hin ijaarin jecha. Tanuman siin jedha. Rabbi isin haa jaallatu, Rabbi isin haa jaallatu. Waan akkanaa kanarraa dubbadhu waan jettan, an dirqama na dubbachiise malee, waan siyaasaa wallaahi xiqqoollee xuqullee hin fedhu, dubbachuullee hin fedhu waan siyaasaa. Maaliif jennaan, an isinii miti hin jiran. Paartii siyaasaa tokkicha hin deeggaruun isin hin jee. Tokkicha hin deeggaruun isin hin jee. Eegan tokkicha illee hin deeggarre, tokko keessaa illee eegan waa takka illee hin qabaanne, waa takka illee eegan faayidaa irraa hin buufanne, wanni siyaasaa irraa na dubbisu hin jiru waan. Illaa yoo dirqama gartee dhufanii funyaan kan keessa ol seenan, funyaan gamanaa qabadhee tufuun firraa qaba jecha. Tufutti hin jiran maanta nama takka illee godhutti hin jiru jecha. Hundinuu we are Muslim first, warra islaamummaan itti dursu. Kanaaf obboleeyyan keenya gartee warri hanga ammaan tanaa bofni afaa jalaa hundi hijiba isinitti himaa turallaa. Isin gubbaa dhaabbatanii aboo kana boruu haasoo isin hin jee. Na jalaan fixina hawaayiduu naasoo.